Godhan malee joomoo ko uffata akkuma samii buutetti warri fi kaa'u sun naggaadee baddaati, naggaadee baddaa. Warri gammoojjii akkana godha hooliyaan. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bakka jirtan hundatti nageenyi isin haa dhaqqabu. Baga jalbultii ayyaana Iid al Adhaatin isin gahe isiniin jenna. Har'a mana sheekha keenya Sheekh Ahmad Toohiidaa Malkaa Jabduu argamna. Sheekh Ahmad Toohiidaa jechuun namoonni hedduun silaa karaa adda adda itti baratee jira. Nama diinii fi da'waa fi waa hundaanuu biyya teenya tana bu'urri abbaan da'waa biyya tanaa Sheekh Ahmad yoo jedhan, gaafa darasalleen manzuumaa qaraatu, waa takka hin beekne, hadiisas numa qaraatu, ka zikrii jeekkartu, waan aqiidaa jedhanii fi waan toohiida jedhan darasummaanuu hin beekne. Zamana sanirraa sheeyni darasoota sanillee ilaa majlisatti deemanii, anilleen gaafan qara'aa jiru majlisa biyya Daaroo Labuu, tattaaffii dheeraa ifaajee toohiida irratti rakkoo hedduu, akkuma TV Islaama irratti gaaf tokko isaanii odeeffatan dhagaye, rakkoo hedduu cimtuu zamana Dergii san, zamana namni rabbumallee quba hin qabne xiqqo malee, rakkoo guddoo san keessa dabranii, shanyiin isaan gaafa san oomishan, wanni isaan gaafa san itti laffa'an biyya tana hunda wal geessee, Itoophiyaa wal geessee, wanni sun nama hunda dabree, sheeka hunda dabree, darasoota hundatti dabree, har'a alhamdulillah gaa kunoo isaanis ija fiitiin waan san arganii, wanni isaan gaafa san itti qabsaawan sun takkataa takkataa biyya keessa takkachaa dhuftee, tuunis ontee, tuunis zeeroo taatee, tuunis warri gaafa san oofu biraa du'ee, namni bakka bu'u dhabamee, warri isaanitti gaafa san qabsaa'u sun hundi amma tokko duniyaa gubbaan jiru, hundi isaanii kutanii, har'a guyyaa kanaan Rabbi isaan eegee ija fiitinis arganii, mee baga isiniin gahee fi dhaamsa gabaabaa sheekni akka nuu dhaaman gama sheekaa dabarsa inshaallah. Dubbadha jamala jalqabaa. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wanni gartee haasofnu waa guddoollee miti. Haa ta'u, wanni namaa dhaamnu, hayaanni kun hayaata guutuu akka dabru booda seenaa fida. Namni hanqa jiru keessatti laffa'ee ummata fiitiif jijjiirama jijjiiree, tawhiida deebisee, akka gartee addunyaan Islaamaa beektutti aqiidaa akka ummanni guuttatu, akka waa cifaan diinaan guutamu, akka fuula Rabbi dhaquu hin qaanfanne akkas godhuudhaaf waajiba nama cufaatiin jedha. Dhaamsa gartee sheekan cufaaf dhaaman, uummanni keenya kun hedduun qotateetuma nyaatee jiraata malee barmoota irraa hedduu qodan fudhatu. Faatihaa yoo qare ma'anaa kan beeku taha, kan beekne taha. Attahiyyaata yoo qare ma'anaa kan beekne taha. Rakkina hedduudhaa jira. Keessaahuu sheekan keenya gurguddaan hogguu duru shi'aamataa fi afaan nu himan, hogguu bakka "إياك نعبد وإياك نستعين" ge yoo qalbiin isaa Rabbi biriyaachuu baate, harree tokko hin jijjiirre jechuu, harree yaadu jiraate, iyyaakaan kun harruma sun baana jedhe. Eekaa iyyaaka ma'anaan beekumi, إياك نستعين uun sun, إياك نعبد uun sun harrumaaf deebiti jedhe. Maaliif? Hogguu bakka "إياك نعبد" jedhan gahan Rabbi irra qalbiin deebitee, eekaa Rabbiin sumaan baanaa jechuu, sumaan gargaarsifadhaa. "وإياك نستعين" jechuun "إياك نعبد" suma qofaan abbada, "وإياك نستعين" suma qofaan gargaarsifadhaan tun bakka jabduun asi jedhe. Suniifuu wanni nama keenyaa dhaabnu ma'anaa waan qara'anii kana baruu, hogguu Faatihaa qaran ma'anaa Faatihaa baruu, hogguu attahiyyaata qaran attahiyyaata ma'anaa baruu, hogguu waan cufa, waan waajiba salaataa cufa ma'anaa isaa beekuu dirqama uummata Islaamaati. Barachuudhaafis waajiba isaaniiti. Baradhaa hogguu jedhan, wanni barachuu qaban hanqasumaa uyi. Akkana kitaaba muxawwalaa ta'an keessa babahanii, akkanuma fiqii ahkaama keessa babahanii osoo qalbitti hin qaban galuun sun hongoo ma'anaa osoo hin beekne addunyaa irraa ka fuula deebi'an taate, fuula Rabbii deebi'an taate. Namni hogguu dura gabbu "من ربك", hogguu Azraa'el nama dhufu, hogguu si baqasee si as seenu, hogguun "من ربك" jee, ulamaan Islaamaa hogguu nu himtu, namni barmoota Islaamaa duratti barsiisaa ture, waan ati mana gaafattu tan amata hammanaan ijoollee barsiisaa ture kajuu jiran keessa, amata hammanaan ijoollee barsiisaa ture kajuu jira jedhan. Rabbiin gabrichi kiyya dhuga baanaa, hulaa jannatan naa banaadhaaf, caffee jannataa naa bal'isaadhaaf. Jeeti lallabaan malaayika dhufti jedhe. Ulamaan irraa akkas dhageenye nuti. Suniifuu waajibni islaamaa aqiidaa fiitii fi waan waajiba quraana irra quraanni himee hadiisni hime qalbii qabatee hogguu qara'u sun ma'anaa beekuudha qaba. Hogguu faatihaa qara'us, hogguu attahiyyaata qara'us, hogguu subhaana rabbii al'aalaa ji'us ma'anaa sidhaa beekee waan ji'u sun tanaan jechuu jiraa beekuu qaba. Maal qaraate hogguu jedhan nama keenya amma gaafannee hedduu attahiyyaataan qare. Attahiyyaanni jechuun maal jechuu? Attahiyyaanni attahiyyaata namaan ja'a. Faatiyaan qara, faatiyaan faatihaadha. Faatiyaan qaree ma ja'a malee barmoota akkasii hin qabu. Suniifuu warri kitaaba katabu tokko jedhan al-islaamu beeyna jahli abnaa'ihi wa ajzi ulamaa'ihi jedhan. Islaaminaan bakka ijoolleen silaa wallaalaa deemtutti bakka sheekan silaa dadhabaa deemanii jirti. Barsiisaanis dulloomaa deema. Namninis ijoolleen rakkaatu wallaalaa deemti. Islaaminaan jidduu kana kufte warra jiru jira. Hogguu kitaaba kataban kitaaba akkasii baasanii al-islaamu beeyna jahli abnaa'ihi wa ajzi ulamaa'ihi jedhanii baasan. Suniifuu dhaamsi nuti namaa dhaamnu waan waajiba islaamaatirraa ma'anaa isaa baranii ma'anaa sun beekaa jechuu. Ma'anaa sun beekaa jechuu attahiyyaatu hogguu jedhan beekaa. Almubaarakaatu ma'anaa beekuu. Faatihaa hogguu qara'an iyyaaka na'budu hogguu jedhan suma qofaan abbada wa iyyaaka nasta'iinu suma qofaan gargaarsifadhaa. Ihdina siraaxa almustaqiim karaa diriiraan akka ceelchi siraaxa alladhiina an'amta alayhim karaa warra gartee nuun duraatti qananiifte sun غير المغضوب عليهم karaa yahudaa kan tahin ولا الضالين karaa nasaaraa kan tahinii jechaati maanaa tan hanqana beekaadha jiraachuutu bareedduudha. Suniifuu wanni nama keenyaadhaam sanu waajiba islaamaa barachuu, fuula rabbiitiin dhaqee gaafatamaa beekuu. Saniifuu dhaamsi keenya kana warra itti dalagu rabbi nu haa godhu. Nama keenyaas rabbiin ka dammeessee bakkaan ga'u nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah. Wallaahi dhaamsa bareedaadha. Dhaamsi durillee isheen namaaf dhaaman dhaamsa barnootaa kana jazaa rabbi sheekaaf haa kafalu. Ammallee dhaamsi isaan nu dhaaman akkanumatti sheekotiin masgidatti imaama ta'eetuma namni hawaasa wallaalaa kana qabatee deemuun biyya takka keessa taa'anii sheekummaa biyya sanii qabatanii hawaasa wallaalaa kana qabatanii deemuun naggaadee amantirraa humaan beeyne tana qabatanii deemuun hanqina jabaa akka ammallee rakkoo fidaa jiru. Sheekh Adam Tuulaa rabbi umrii haa dheeressu waan kana wal'aanuuf maaddaa haraashii je'ee gabaruma tana maaddaa baasee qaraatiin naqe qotee buluma dhiiraa fi dubartii hunda. Maanni sun deemee amma keessa haa xiqqaatu haa guddatu bakka hunda sosso'aa jira.